Ayyuun dhukkee kaasaarti ka argitanii ture viidiyoo jamuushoo kan jedhu irratti viidiyoo yuutuubii jamuushoo jedhu irratti yuutuubii Saidoo faarratti dhukkee kaasaarti yuutuubii Saidoo sadurii irratti jechuudha. Eeruraa dhukkee kaasti yaa'u isheen afaan baastee dubbanne malee jechuudha. Isuma jedhame kana shakkaarti. Isuma jedhame shakkaarti jechuudha. Obboleetti Saidoo garuu Baga timte ittaayim dobboleetti Saidoo ma dhukkee irraa kaastu anu aari baga itti muddin jedha achitti immoo nagaan sinifaa ta'uu kabajamtu tordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa kootii galata waaqaa ta'u baga jiraattanii baga arra geessan sinin jedha. Egaa ayyuuni itti muddaarte jechuudha. Itti muddaarte yeroo tokkummaa ofirraa dubbachuun gaariidha. Ofirraa deebisuun gaariidha. Amma yeroo baay'ee obboleettiin Saidoo kuni akkuma nama eeyyama mana murtiidhaaf fidatee dhufeetti ayyuu kana qabdee gingilchiti. Itti mateesse jechuudha. Isheen beekaa ishee dhaggeeffannaa keessuma baate. Silaa akka seeraatti eenyu eeyyame? Arrabsii eenyu jedha. Obboleessa ishii haasa'u, obboleessa ishii faana dubbachuu malee ayyuutti daangaa darbuu abadan hin dandeessu turte akkuma seeraattu. Garuu isheen gadi baatee kaf ziqqi beektu miti takka ol baas takka akka barbaadde gingilchite jechuudha. Kanuma abbaa isaanii wayii guutee jechuudha. Innaa ayyuun maal jetteeni maaltu si dakaleette maal si gasheette jireenyi koo keessa maal si gashe Saidoo faana anatu jiraata jireenya kana immoo Saidoo jiraata simiti ammanni jaallatetti ammanni amanetti maal si gashe inde achuma jiraadhu eessan jiraate Jarman jiraate iddoo jiraate achuma jireenya kee jiraadhu maal si gasheette waa'ee ko maal si ilaallata si jammarate ana arrabsuu fi maal eenyu si eeyyame Amaachi maa inni dha amaachi jechuun amaachi jechuun waruma soddaa jechuudha. Yaa'u amaati laal amaati jedhamti amaachi isaani isa dhiiraatiinis amaachi jedhu haadhaanis amaachi jedhu abbaadhaan amaatii ko abiyyuu ko enna afaan Oromoo keessatti garaagarummaa qaba. Akka afaan Oromootti garaagarummaa qaba garuu isaan biratti amaachuma jedhu jechuudha. Abbaadhaanis haadhaanis kanan beekan isheen garuu amaachi jedhamti ateetti obboleettiinis amaachi jedhamti hin beeku gaan waruma soddaa jechuudha. Si warra soddaatinti maa akka soddaatti of kabajjeen teessu maaltu si dhibee maaltu si laallataa waa'ee keenya gidduu mana koon baxabbaxine ati baxbicinyi neenna Saidin ati baxbicinyi jette uguma maa baxabbaxi isheen ofishee achi teessee jechuudha. Maal shidda kale way under age miti Saidoo over age Saidoo under age miti Saidoo nama guddaa waan isaa ta'u filachuu danda'a mirga qaba kan barbaade fuudhuu danda'a way ganaa isaaniin eeyyamsiisa keer bara mara maalii keessa jirra inni durdurafe kanaafu ayyuun har'a xuruutti dubbatte baqatti kabajatu ta'uu fide ofiin kabajne isheen durumayyuu keessa fullaatee jedhe obboleetti Saidoo keessuma akkana kee fullaate baqa haayii dhabde ishee dhaggeeffannaan jechuudha. Kan biraa maatti ayyuun Saidoo akeekkachiistee jirti. Saidoo akeekkachiistee Sumayyaa deeggarte waa lama sinitti. Sumayyaani haadha manaa Saidooti jette. Kun waan ganamus waan kaadamus miti haadha manaa Saidooti. Ammallee haadha manaa Saidooti jette. Sirriidha. Isheen Yamanii kan deeme ijoollee duraa mucaa qabaa jedhameetu shakkameetu kana qulqulleessuu deeme. Akka kootti immoo jireenyi Saidoo inni duraa naafi tochi taa'ee haasa'aara kanaaf sechi ilaala. Jireenyi koo inni duraa jireenyi Saidoo inni duraa achuutti jireenyi Saidoo inni duraa ana hin ilaallatu waan barbaade yoo godhesi dura waan ta'eef garuu akka haadha manaa tokkotti natti himuu qaba jedhee yaada waan akkas akkasii jira jedhee natti himuu na beeksisuu qaba jedhee yaada. Haa ta'u garuu isa dura ta'e anan nan gashuchuun akka jireenya koof jireenya Saidoo gidduutti waa uumuu kan rakkoo uumutti hin ta'u.
jireenya ana fuuldura inni qabu rakkoon qabu garuu yoon beeke rakkoon qabu jedhee yaadana. Sumayyaan immoo gaafachuun ishii sirriidha. Sirratti nan deeggara. Osoo Sumayyaan jirtuuti waan kun ta'e taanaan dhugumatti Sumayyaan gaafachuun mirguma ishiiti. Gaafachuus qabdi. Anaan garuu jette nan ilaallatu. Anaan isa dhiphee kan ilaala isa dhiphisuu isa gaafachuu maaf akkas ta'e yoom akkas ta'e jechuun hin qabdu garuu dhagahuun qaban ture. Ayyuu akkas ture yeroo akkas ture jedhee natti himuu qaba ture yoo dhugaa ta'ee jette. Amma immoo ashi jennee walii gallee bagazzaa ijjaachinii jette. Ofiidhuma keenya walii gallee Sa'idiin erginee achi deemeetu mucaan kan keemu kan keemiti qoradhuuti adda baasii jennaan mucaaf haadha biraa kan biraa nutti dabaluu deemimu akkamiidha jette. Sa'idoodhaan jechuudha. Kana nu qoradhu nu qulqulleessiidhaan deemte. Ati garuu achitti mucaa fi haadha kan biraa dabalte moo wayii akkamiidhaati? Maal gochaa jirtaa? Kana jechuun shimaanii afaanii baastee dubbanne malee yaa'usuma girgir jedhamaa jiru jechuudha. Isuma shakkamaa jiru sana jechuu ishiiti jechuudha. Isumaaf ol kaatee haasa'arte jechuudha isheenis. Ageessan miti? Wayii abbaa manaa ishee ennaa kana irratti odeeffamu lapheen ishee hin qabbanaa annama dhiisuu jetteetti. Kanaafuu waan tokko karaa Sa'idoo dhagaamee jennaan. Ana ayyuu kana booda dubartiin kan biraa dhufnaan lafa jalansi balleessaa itti. Ka'aafarnoommaa dabalaalliqish jette tokko tokkoon biyyoo faana wal makeen jalasi dabarsaa jetteetti. Ani jireenya koo jette waan hin jiraachuudhaa qabu ammuman jiraadhee darba. Waan har'a jiraachuu qabu har'a hin jiraadha. Birrii kan jettamoo birrii nan jaalladhaan birriis nan jaalladha. Sa'idoos nan jaalladha garuu Originali birriin jaalladha tonte yeroo sana yeroo jaarsummaa yeroo araarame dhiifama godhi birrii fudhadhu jedhame amma miiliyoona tokkotti ol guddisee birrii fudhadhee irraa sokkuu nan danda'an ture. Ani garuu birriis nan jaalladha Sa'idoos nan jaalladha. Liqimsaayyuu warri birrii jettanii. Jiree maalis hin gasheette muxoxxu nu gootetti warra dubbatu kanas warra waa'ee ayyuu dubbatus muxoxxu nu goote immoo ameen jenneerra. Rakkoon qabu ameen jenneerra. Yoo miira keessa jirtu waan ta'eef ameen jennee mabaanee humaa deebiin deebisne. Kanaaf ayyuun hunduma keenyarraa dhukkee nurraa kaasetti ameen jedha. Obboleetti Sa'idoo irraa immoo dhukkee kaasuun ishee xuruudha. Ameenis keerii ta'annaa sana immoo jechuudha. Xigaabii qabdi waan ta'eef obboleetti Sa'idoo nassi bushaa nassi adabaa jechuutti kaatee achi teessee nu warra aggeeffatuyyuu aarseera dubbiin obboleetti Sa'idoo jechuudha. Innaa ani birrii 200 yoon qabaadhe illee birrii 200 qaba taanaan birrii 200 sana immoo harratti jiraachuun barbaadatan harumatti jiraadhee darba. Ani rakkadhee birriin baankii keessan taa'u. Anaan kan na jiraachisu Sa'idoodha birriis kan naa kennu Sa'idoodha. Maaltu hunda namaa galchee birrii yoon jaalladhes birrii yoo maal godhes Sa'idoon kiyya abbaan manaa kiyya jaallatamaan kiyya amma naa kennetti amma na jiraachisetti nama maaltu dhibeet makiinaa oofuu na barbaachisa taana makiinaa oofee darbuun qaba. Kanaaf kanammoo kan godhu Sa'idoo kiyyadhaan hin jettee jirti. Ameen jedha. Sa'idoon kee kan keeti siifisaa godhu xiyyaarayyuu siifaa bitu inshaallah. Siifaa godhu siifaa bitu. Nuni yeroo tokko sirra sin dubbanna sitti sin dubbanna. Oddootti sitti dubbannus qabna oddootti sirra dubbannus qabna. Kun ammoo boleettiin Sa'idoo maasii arrabsitenne sirra dubbataa irra. Namoonni tokko haala agbaab kan jedhamu jira seeraa ala yeroo sitti darban hin dubbanna. Garuu Sumayyaa fi Sa'idoo ayyuu gidduu yeroo ta'u immoo sitti dubbanna. Sitti dubbanna sadan kana yeroo ta'u yeroo Sa'idoo Sumayyaa ayyuu yeroo ta'u immoo ayyuutti dubbanna.